Saatitu booda kormi marrachuuni alagaan bittu dirqama taate hidhachuuni biyya abbaa saatitti maali kormi marrachuuni hilmeensiin diidatti dirqama keenya hidhachuuni. Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Dhaaboliin Oromoo karaa nagaa falmanii hidhaatti guuraman maal taana? Akkaataa nu namnu nuti maal taana? Kawweenaa falmannu maal taana? Akkaataa nu namnu nuti maal taana? Kawweenaa falmannu. Waan fala kan abbaa malaa teettoon barcuma Iyyaasuu butee goobanaan bakka awwaalchaa dhabee kallachi haqaanuuf kalaa bitamaan akkuma saree yoo dutee booddeen salphina kan sabni adabee maal abdattee irbuu gootaa gantee. Eessa baatee yaa warra cubbuu nutti maltee? Maal abdattee irbuu gootaa gantee? Eessa baatee yaa warra horii saba gantee? Dhaamsi gootaa dhufee bosonaa fi garaa sirni darbiin kufee akkamiin si nyaaraa muka damee muruun jirma gabbisuu fi yeeda lama daqsuun lubbuu nyaachisuu fi deebiitti kaasirni mootii gonfoo Wal jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Deebiitti kaasirni mootii gonfoo Wal jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Oromiyaa godhan dachee dhiigaa Hidhadhu garaa kaanee maaltu jalqabee dhiisaa Hidhadhu qawwee of dhabanii lafti namaan fiigaa Hidhadhu garaa yoona lugnatu galee ciisaa Hidhadhu qawwee diinqa keetti si hidhuuf deemaa Hidhadhu garaa Waqti hafaa jala riphee ciisu Hidhadhu qawwee dhiigaan tiksi dabaree seenaa Hidhadhu garaa diinna abbaaf dhufe ilmoonniisu Hidhadhu qawwee Hidhadhu garaa Hidhadhu qawwee. Biyya abbaa saatittu booda kormi marrachuuni alagaan bittu dirqama taate hidhachuuni. Biyya abbaa saatitti maali kormi marrachuuni hilmeensiin diidatti dirqama keenya hidhachuuni. Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Warri kaayyoo dabsee daboo dabaa dhaqe raqaaf karaa make maal taanu? Akkaataa nu beekna Nuti maal taanu? biyya keenya eegna. Maal taanu? Akkaataa nu beekna Nuti maal taanu? biyya keenya eegna. Nuti baramee qaganamne. Suusiiniyoos ilmoo guddifachaa keessaan nu gane maqaa nu himachaa yaa warra abbaa hin himanne jaarraa oliif nu dhaabdan addachaa haaloon nafu ni baafanna dachaa. Maal abdattee irbuu gootaa gantee Eessa baakee yaa warra cubbuun nutti maltee. Maal abdattee irbuu gootaa gantee Eessa baakee yaa warra horii saba gantee. Qarri qara muruu taphii lagan keetuu fakkeessuun nu furuu abshaala obseetuu. Teenye taalee fuudhuun ni bee warri safuun beekne kunkilee nu dhibee deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Jabeessaa.